Ashama kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Faana Miidiyaa Koorporeeshin sagantaa Afaan Oromoo irraa qophiilee keenya bashannanaa sanbata waaree booda sanbiragaan keessaa qophiin maatii waliinii keenya isa tokko. Qophii maatii waliinii keenyaan namoota isin jiruuf jireenya isaanii irraa muuxannoo ni argattu. Waa irraa qooddattu jennee kan yaadnudha. Kan sakattaan isin biraan geenye furii bakka jedhamutti argamneeti kan nuti jirrugaa. Bakka kanas kan dhufneef maatiiwwan jireenya gaa'elaatiin waggaa 50 waliin lakkoofsisan muuxannoo jireenya isaanii isaanirraa ijoollee isaaniirraati isin biraan ga'uudhaaf kan gara kana dhufnee qopheessuun qophichaa nubsee waggaariitti yoo nu faana turtan waa ta'e irraa sagantaa keenya irraa ni qooddattu jennee kan abdannu faana kottaa. Kam jirtu? Nagaa keessanii fayyaa jirtu? Nagaa nagaan eegda. Hayyee. Siin. Kam jirtu? Nagaa keessanii fayyaa jirtu? Galatoomaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa akkuma isiniin jennee maatii yookaan immoo haadha manaa fi abbaa manaa jireenya gaa'elaatiin waggaa 50ffaa lakkoofsisan amma akaakayyuu ta'an jireenya gaa'elaa isaanii wanta isaan keessa darbanii dhufan isiniif qooduuf gara mana isaanii maatii isaanii gidduutti argameedha kanan jiru. Kanaaf turmaatan waliin taasistaniin muuxannoo guddaa akka argattan sagantaa keenyatti akka bohaartan akka bashannantan abdii guddaa nan qabaadha. Guddaa galatoomaa hundi keessanii waggaa 50ffaa keessaniin irra deebiidhaan bagattiin isin gahe. Maqaa keessan eenyu isiniin jennu walaa barra? Maqaan koo Imruu Ayyaansaa Kumsaan jedhama. Dhalooti koo Najjoottan dhaladhe. Gara ijoollummaadhaan maatiin keenya nu fudhatanii mandiitti galanii mandiitti guddadhe. Egaa bakka geessan irra deebiidha. Ameen bakka geejjiba. Egaa waggaa 50 jechuun salphaa miti. Jireenyi gaa'elaa immoo dhaabbatadha. Gaa'ela jechuun namatu keessatti oomishama. Waa hedduu of keessaa qaba. Gammachuu gadda of keessaa qaba. Kana waliin qooduu keessatti isin muuxannoo maalii waliin qabdu jechuuf gaaffii kiyya jalqabaa kanan taasifadhu akkamitti eessattidha kan isin wal bartan? Waan isaa yeroo sana mandiitti mana barumsaa tokko baadiyyaa kee barsiisaa ture. Amma ganna warri mishiniidhaan waamanii Najjootti ganna koorsii nu godhu barumsa dabalataa jechuudha. Achi dhaqeenii ji'a gannaa sana keessa tun achi jiru sa'aatii 10 booddee mana barumsaa sana raawwannee katamaatti ol ba'aa jirra. Isaan kun isheen immoo bishaanii galaa jirti goddanyaa ishee wajjin. Bara sana bishaan egaa warri Najjoo amma ta'e ammallee jijjiirameera fakkaata malee duraan okkoteetti baatu bishaan. Amma gurbaa goddanyaa tokkoon qabaa. Isheenis goddanyaa wajjin deemtu qabdi. Haasama keessa nagaa wal gaafannee nagaa magaarii wal ilaannee akkuma wal beeku wal dubbifnee isheenis faara tolaadhaan na dubbiftanis faara tolaan dubbisee mana keessa nu barsiisaan jedhee achi mana isaanii nu barsiisanii gurbaasa goddanyaa koo wajjin waan ittiin qabannee amnee baay'ee rakkanne maal jennee mana haaraadha waan ta'eef jarri warri isaanii nu beekanii. Manni keessa walitti dhiyoo ture? Mandiidhaan naqee barumsa dabalataa fi Najjoo dhaqe ganna gara sun. Jechi gaafa na isaanii dhaqee baruuf jedheeni akka waan ittiin qabadhee dhaquu dhabe jechuudha. Sababa dhabdan. Sababa dhabe. Amma gurbaa jin mari'annee yeroo sana xinnoo dhaqee nan fudhanna. Isaan qabannee dhaan. Achiin gurguru turan isaan? Gurguru. Sababa cimaa argattanii amma. Nagaddu isaanii isheen nagaddi. Mammaa ishee yeroo sana baasu isheen immoo nagaddi. Waamannee xarbeessaa qabannee teenyee tokko tokko dhaabbannee warra guddaa ofirra saalfanneeti. Ishee jinaa sabnee akkas jettamee waan jinaa sabnee. Maal jettaniin akkas wanti isin jettan sun jaalchama maalidha? Garaa kootitti nana'ee itti yeroo barbaaddu hin jedhe garas. Kallattumaan? Kallattumaan. Nan mari'adhaa itti. Mari'adhe itti bakka gaafasii haasofnee bada barree. Garuu maal isaanii argitanii maal isaanii jaallattanii guyyaama jalqabaatiin? Guyyaama jalqabaatiin. Natti heerumta kan isin jettanii? Dhugaa bakkuma argeen hin beeknu garaa kootti nan egaa waama kennaa waaqatti na qabee ta'e hin beeknu. Isheenis hin dinnisheettee isa booda eega karaan baname inni guyyaa lama booddee immoo takka turre gurbaa wajjin deddeebine egaa ganaa takka turre achi ji'a lamaan tokko turre. Bilcheeffachaa deemtu. Deddeebi'a keessa egaa bilcheeffannaa deemne isaanii wal fudhachaa deeme. Jaalalli kan maanoo adeeme akka kanaan booddee walii gallee haa ta'unnee isheenis maatii ishee keessaa fira ishee tokko jira durbii ishee tokko jira nama waa barreessuu danda'udha. Egaa akkas ta'eeti utuu mana tamaarii kun tun cufamiin ati nama kee keessaa tokko waammadhu nama keenya keessaa tokko waammadheen katamaatti dhannee walii mallatteessina inni kanatti walii galtee fuudhaaf yeroo
Ani wali galtee fuudhaaf yeroo mallatteessinee bakka wala mannee mateenya. Akka qabdiif ta'utti caammaa tokko biteefiin shaashii mataas akkas biteefiin bakka amansiifadheen gale gaane. Lafa hojii kottan deebi'e. Isa booddee egaa yeroo raftiidhaan nan deddeebi'a. Barri sun bara 1968 gaafa jalqaba jechuudha. Isa 67 finneeti ganda sana finnee koorsii finnee 68 ceenee hojii irratti hin deebi'e galafa hojiitti hin deebi'e. Agashitti gaa wanti wal argitan jiru bilbilli hin jiru maaliif wal bilbilli hin jiru bara sana yeroo bantu waarii cufa bichaadhaan wal agarra. Gaafiin immoo nama deemutti yoo garree nama ishee beeku ol jiraate dabdaabbee qalaa olii barreessina. Kanarraa kan hafee wal arguun baay'ee nu ulfaata. Isa booda utuu kanaan jiru mana barumsaa sana barsiisaa jiru mucaa eessuma keenya tokkotu moollaa isaanii jira. Achi na jira. Biyyi mashii naannoo ishee jira. Gaafirmaan teera waan hundumtuu bahee kenname wanii teera. Ankoo ta'ee abdadhee amantaa'ee isheenis egaa akkasumatti amantee teessee. Qabdiis biraa qabdu. Qabdiis immoo biraa qabaa. Nangala galtoodhee amantaa'ee ganis. Ganaa egaa fuulduratti gara itti qophaa'uudhaadha malee egaa barana taatu waan namni garaatti yaadee hin jiru. Hammam ture egaa waggaa meeqan ta'a jechuudha? 1967 keessa dubbannee. Walii mallatteessinee galle. 68 keessa immoo lafa hojiitti hin deebi'een jedhe. Yeroo itti deebi'eedhu gurbaan eessuma kooti sun ariitiidhaan nama natti ergee intala isheetii haasofte namaa boo'uuf jetti. Amma ammatti akka dhuftee qaqqabattu naan jira. Keessa beekan immoo akka wajjin haasaa turre immoo. Maal attamitti walii akkasii qabna attamitti hin jedhe. Amma akka dhuftuuf isheetu natti himee naan sitti himee inni soba fakkaata garuu hin beekan. Dafee akka hin dafee fuudhuu barbaadeeti. Booddee dhuguma jedhee makka naan dhufee gaachii mandiidhaan naan dhufee makiinaa yaabeen dhufee maa inni dubbata kun sirriidhaa odee naqee mana ollaatti gaafadhe ollaa ishee goddanyaa tokko jira achitti waamseen gaafadhe. Akkuma achi nagahee malee waan tokko hin beeku nama wajjinis waan haasa'e hin qabu sirraa kana fee naan jedhe. Maarree kun attamitti akkas akka jennaan nan dhufee anuma beeku naan yoo kan naan jedhee lafa hin dhagahee hin beeku anuma waan nama wajjin haasa'e hin qabu. Irrifannee isin yeroos. Maara gaachi naasuu naan dhufe noo. Naasuu naan dhufee egaa isheenis na jalaa baatee qabdiin koos hin badeedee. Kanaan jedheetu hin jiru. Isa booda gaafadhee maal wayyaa eega dubbatame dubbiin kuni inni kana yaadame kuni hojiirra nooshiin afubbaansaa kanaaf eega dubbiin qilleensi inni gidduu galee amma ol fudhanii gallaan jedhe. Jennaan isheenis yaadaan alaattee hin turreem amma jennee murteessin. Guyyaan isaa guyyaa facaasaati facaasa najjoodha ammoo gabaa guddaan facaasaadha. Amma facaasa sana ganama ati gara gabaatti kottu achitti ol agarree wal fuudhannee gallaa innee takka itti dubban. Dafnoo sana baandoo facaasaan boriin jiru dafnoo galgala maal goonee mi'a ishee ollaa ganda goddanyaa isheetti achi kaadhu achi dhuunee barii dhuunee fuunee gara katamaatti deemnaan mana isaanii muuxannoo katamaarraa yoo baay'ate ruubii deeqaa hin caalu mishiniidhaan isaanii gubbanaa. Isheen sun obboleettii isheetii ishee xinnoodha isheen tamaarti yeroo sana. Yeroo see ishee waan isaa hin beektu waan akka ta'e hin beektu. Amma kana isheen goddanyaa ishee jenii gabaa jira akka isaan dhufanii akeeka walii galle. Gabaa keessa dhokatanii. Gabaa keessa dhokattee gabaa nama gabaa dhaqu fakkaattee. Facaasaa ganama dandee gaafne obboleettiin koo tokko katamaan ajjoo keessatti warra firas wanni ta'ee annii mi'a ishee ganama halkan tuutuu lafi hin bariin 11 lakkaatti dandee mi'a fuunee katamaatti seensiif. Isheen gabaa ban naqattee gabaa kaatee warri isaaniitti waan tokko nama irratti nakka hin jiru. Unee karaa galaarra karaa mana sibuu mandii dhaqurraa bishaan tokko jira alaaltu kan jedhanii. Achi ceesifnee achi mana namaa keenyee makiinaa barbaachan deebi'een katamaatti gaachi. Makiinaa akkuma jaarraa roon dubbaddu makiinaa warra goorii tokko argan. Qayitaa mandiin dhabne waan akkasii ta'e deen godhaa namicha shubeerii sanatti himadhee. Abbabee Suyyoom jedhama maqaan isaa mirraan faddu Abbabee Suyyoom jedhama amma jiraaf hin jiru isaan beeku. Abbaa makiinaatis shubeeriidhas isuma ta'u. Amma waan akkasii rakkina akkasiin qabu maaloo taphattamna gootaan jedhe. Waan akkasii yeroo baay'ee hojjechaa ture waan tokko shakkii jedhee mana kee dira siin gahe. Sodaatanii jechuudha. Waan biyya isaanii galee dhagaa amma fayyinuma naa dirbatanii fanoo. Sinirraa fudhatanii galu. Irraa fudhatanii galu. Ammoo kana shubeericha isheedhee eegaachi ture. Unee gooriiti mi'a ishee iddoo isaa fudhannee sirrii.
Egaa baay'ee namatti tola. Carraadha kan akkas nama walitti fidee moo umrii nama dheeressee moo hada sadarkaa kanaan kan nama ga'us waaqadha. Egaa carraa qabdu. Egaa amma immoo ilmaan horattanii akaakayyuu argitanidha kan isin jirtanii. Ammas umrii dheeraa isiniif hawwina. Egaa jireenyi gaa'elaa keessan maal fakkaata ture? Ijoollee meeqa horattan immoo achi booda jireenya akkamiin itti fufe? Egaa Waaqayyo galatu. Bara sun gabara wal fuune sun bara 68 guraan ala gaafa 14ti. Amma gaa waggaa 50ffaa keenya ayyaaneffannee kun jiru kana keessa jechuudha yeroo kana. Erga wal agarree kaafnee Waaqayyo galatu nagaadha. Ijoollees waliin godhanneerra. Ijoollee dhiiraa dura kan dhalate ijoollee durbaa 3 walitti aansee dhalate. Itti aansuudhaan ijoollee dhiiraa 3 walitti aansee dhufe. Ijoollee 6 qabna Waaqayyo galatu hundi isaanii jiru. Warri kan fuudhanii kan fuudhantu caalaa kan heerumee jiru. Akaakayyuu simmoo argeera. Akaakayyuu ijoollee 9 argeeramman. Ishee maajjinii walumaa jechuudha. Ijoollee 9 agarreerraa Waaqayyo galatu ijoollee koo wajjin ijoollee koo ta'e ijoollee koo wajjin 15 goonneerra. Egaa isinis galatoomaa baga geessan. Ashee baga wajjin gee. Maqaa keessan eenyu isiniin jedhu? Dassaatu Ammayyaa mul'ata. Egaa waggaa 50 har'aadha kan isin gara jireenya kanaatti dhuftanii har'a geessan umrii dheerattanii ammas darbaa jiraadhaa isiniin jechaayi. Yeroo bishaan sana waraabuudhaaf baatanii waan akka kana nama mudata jettanii baataniittu? Gargaarsuma warra keenyaa nama keenya jireenya nu ta'a hin jedhe malee ofii kootiif nama kan biraa argee jireenya ijaarradha hin jenne ergaadhuma akka duriitti dhaqee maleessaati. Eessattidha kan isin dhalattan? Najjoo. Najjoomatti dhalattanii? Egaa erga isin ilaallatanii immoo gara mana keessanitti deddeebi'aadha kan isaan turanii birrifattan turtanii maatii keessanii sodaattanii yeroo isaan dhufanii mana keessan taa'aa turan? Maatii kunan sodaadha. Mootummaa qabu nu abboomu. Anis nan sodaadha. Garuu gaafa dura inni dhufe araqee waan kana dhugumayyuu naganna. Warri keenya sooressa garmalees miti hiyyeessa gadhees miti. Giddu galees. Hojjetanii ma jiraatu. Garuu abbaan faa hin eekamu nama dhugaatii ijoollee gara ijoolleedhaa dhufanii dhugan kana araqechuma ituu isaan mana jiraatin dhufanii taa'anii nama dhugu arganeennaan eessaa fiddeedhu. Gaafa sana immoo mana jiranii qaraatii dhufanii sayidanii akkuma nama sila beeku attam jirtu jedhanii nagaa gaafatan. Isaanis lafaa ka'anii nagaa gaafatan. Waan tokko hin dubbanne darbanii wanta nu ajajanii isa booddee lafa dhimma isaanii dhaqan. Hin shakkine jechuudha. Waan tokko hin shakkine. Maaliif akka ta'e hin beeku gaaddilii keenya tokko ta'ee gahii kaasaan beeku. Waa'ee namni nama gaafatu irratti immoo nama baay'een na gaafate duraaniyyuu. Garuu waan yaada kanaa nama tokkoof iyyuu hin kennin. Ani waa'ee rumaan beeku yeroo sana reefuun kifilee jaaga. Waa'ee rumaamini ijoolleen dhiiraa dhaabattee na wajjin haasa'uudhaaf nagaa na gaafachuudhaaf na sodaatu. Ani nama caaleetu hin ta'in iddileema Waaqayyo naa kenneedha. Fuuluma koolaa na baqatu. Anis immoo yaadan kennu. Isaanitti akkamitti kennitanidha? Isa miti renni na dinqeeyyuu anumti deebi'een dinqisiifachaa jiraam. Hojjaa isaaniitu isin gowwomse laata? Hojjaa isaa min fuula isaatu na gowwomse. Hin bareeda. Duruma kennaan kan Waaqayyooti amma eeganu badde nami jaallattee sin godoomu jaallattee sin immoo hin bareedu mini garuu ani isaan beeku duruma nama kan biraa yeroo ilaalu nama fuula fokkisaan jaalladhu. Kanumaaf carraa fakkaata yeroon isaa argu immoo dhuguman jaalladhe. Amma kanatti immoo wajjin jiraanne ishiin jedhee namni kan biraan eegasiis duraanis kan na gaafate xalaan meeqa kan dhufe namni guddaan manatti kan dhufuudhaaf jedhan nan dide. Qabdicha sodaattanii taa'aa jirtu jechuudha. Qabdii miti. Qabdiin baay'ee miti maal amma kanaatti miti qabdiin. Komachuu beerra. Isa tuun ta'in egaa jaalaluma. Amantiinis immoo qaba jira. Amaneen jirni kennaa fudhadheen qaba. Kanaafi kaaduun dafee kaaduu hin dandeenye. Wilii waan galle sanaaf. Kana irratti kachumaan murtoo ta'ee
akkuma jedhe immoo obbolaansaa nama lamatu karaa deeme guyyaa tokkicha. Gaafa sanaa jechuudha. Gaafa lammataa gaafa fuudhaan fiidee dhufan. Hangafa isaati lachuun isaanii yeroo duraa isa tokko dhufee deebi'ee inni addana ga'ee achi deebi'ee an duraa deennaan. Obboleettiin isaanii immoo katamaa jirti. Ishee bira dhufanii achumaan darbanii dhufanii na xoqqomuudhaaf egaa malee jiru kan biraa qabu miti. Hangafi isaanii hangafa isaati dhufanii na dubbisanii nan dubbisee bakkeetti na waamanii nan dubbisee isa booddee maa inni akkas jedhanii jedhan ani hin beeku. An kanan dhageenye si hin beeku siin bakkee hirta miti immoo mana hirtaadhan. Manuman jiraan jedhe dhuguma immoo mana jira. An kanan dhageenye kana booddee kottu kaan deemnaa akkas jedhanooti tamitti. Kottu innoo kana dhageetu baraadhaa dhufaa jiraatii kottuun deemnaan eewuun jedhe ati kottuu na wajjin deemnaatiidha. Qopheessin qabdanii sana duras hin dhageenye waan tokko. Hin dhageenye waan tokko. Naan ina deemuu jedhe. Maaliif jedhi maal diddan? Maaliif obboleessa isaanii wajjin maaliin hojjedha? Hangafa isaaniitii garuu maaliin hojjedha isaa wajjin deeme? Isaan dhufuu qabu. Eeka. Hin jedhee deebi'anii deemanii hangafa isa quxisuu isaanii taananii baraatti ergan isatti. Inni dhaqee isaa waamee ofii isaatiif achitti hafee hojii sana hojjetee fi inni deebi'ee dhufe. Isaanis duukaa deebi'anii dhufanii addanatti seeraan akka amma hidhe kanatti irra deebi'uu koorra inni dhufeennaan ishii ka'ee duukaa deeme. In sodaanne maatiin na argu namni ollaa na arga jettanii homaa sodaanne gaafa baatan? Nan argarre kaa. Baay'ee namatti tola gaa erga waliin jiraachuu jalqabdanii homaa isaanii jaallattanii gaa bakkee gaafa turtan waliin yeroo jalqaba argitan natti bareedanii naan jaalladhe jettanii erga mana galtanii homaa isaanii jaallattan? Jireenya kaa hin jiraanne ijoollee horree rakkinni jira bal'inni jira. Manni aare immoo aariin dhabuu isa sobsinee ijoollee keenya laallee yoo ofii keenyaaf aaruu dhiisuu hin barbaanne ta'eyyuu ijoollee keenya laallee obsinee jiraanne. Kanaafi kanuma ta'uu danda'a. Mee dhaloota ammaa kana maal jettuun jireenyi gaa'ilaa kana akkamittiin ceesisuun danda'ama? Ergaa maalii qabdu dhaloota kana? Dhaloota kanaafi kan hin ceesisu rakkinni jira. Eega mana dhaabanii bal'inni jira. Wal jaallachuun jira, walitti aaruun jira. Kana hundumasaa waaqayyoon kadhatanii waa'ee waaqayyoo yaadanii obsanii bira darbuu barbaachisaa jedha. Maqaan koo Birriituu Ammayyaa Mul'ataan jedhama. Obboleettii isaaniiti. Mee yeroo xinnummaa keessanii faana deemaa akka turtan naaf kaasaniidha kan isaan jiranii waa yaadattan qabdu isaa yeroo wal argan? Waan yaadadhu footoo saaxinii tokko keessa kaa'anii deemuu isaanii yaadadha. Footoo lama ta'anii kaa'an. Warra manatti fuudhaaf moo? Naneerume akka jechuutti fakkaata footoon isaa ni jira. Ammayyuu jira footoon isaanii siin jiru fakkaata malee. Isan yaadadha. Neerumte jedhanii madhiisanii bakka. Abbaan koo immoo hamoo turanii eekkamu bakka. Durba butan fa'aa intinaa jedhu. Deemanii harkaa buusuu baay'ee intinaa jedhu gatii ta'e nuumaan immoo maal jedhu manatti ulfaayinaa malee deemaa jedhu yoo deemuu barbaade durbi heerumaa kabajaanii jedhu gatii ta'e baay'ee sin eekkamne garuu footoo sana yaadadha. Egaa har'arra ga'aniiru jireenya gaa'ilaa isaanii akkamittiin ilaaltu isin namni jireenya isaanii irraa imala isaanii kana waggaa 50 kana irraati maal barataa maal irraa qooddatanii kan isin yaaddan? Waaqayyoof galatu waan hundumaa danda'anii wal danda'anii rakkinas bal'inas walumaan obsanii waggaa 50 ga'uun salphaa miti. Anis immoo akkuma isaanii jechuudha. Carraa ta'eetii abbaan manaa koo na duraa boqote malee waggaa 40 wajjiniin jiraadheera. Ijoollees wajjiniin horeera. Egaa walumaan jireenya gaarii jiraataniiru. Baga waaqayyootiin isin ga'ee baga wal biratti isin qusatee jechuun barbaada. Maqaan koo Gaaddisee Immiruun jedhama. Mucaa
Adde Dassaatuu fi Obbo Miruuti. Hangafadhaati. Hangafa miti. Durbi walitti fufnee durba sadiidha nuti. Ishee sadaffaati an durba keessa. Mee egaa haati kee fi abbaan kee umrii dheeraadha kan isaan waliin jiraatan waggaa 50 jechuun jireenya gaa'elaatiin salphaa miti. Ati ijoollummaa kee irraa kaastee waa'ee isaanii waan beektu waan yaadattu naaf himi. Ijoollummaa koo irraa kaasee waa'ee isaanii wanta yaadadhu abbaan koo barsiisaadha. Yeroo baay'ee haati koo haadha kooti kan nu biratti intini jedhu hojiidhaaf dhimma hojiitiif isaan iddoo garaagaraa deemu irra caalaa kan dabarsinu armee koo wajjin. Amma isaan beekutti garuu lamaan isaanii ijoollee isaaniitiif yaadu mana isaaniitiif yaadu dadhabanii hojjetanii ijoollee ittiin guddisuudhaaf intini jedhu gatii guddaa kaffalan baay'ee gatii guddaa kaffalanii nu guddisuuf nu barsiisuudhaaf baay'ee waaqayyoon abdatu waaqayyoon kadhatuun jabaatu lamaan isaanii iyyuu namoota kadhataati baay'ee kana yaadadha. Timmoo har'a sadarkaa kana geessee maatii sorattee ijoollee sorattee mana keessa kan wal agarree maal si fayyadame jireenyi isaanii gaa'elaa kun maalirraa qooddatti jireenya kee maatii kee har'aa fi isaanirraa? Wantan isaanirraa baradhe jireenya mana ofiitii fi jireenya ofiitiif gatii kaffaluun akka jiraatu. Gaa'ela jechuun waan salphaa miti. Mana ofiitiif yoo namatti toles namatti bades gatii kaffalanii mana ofiitiif amanamanii danda'anii obsanii ijoollee ofii guddifachuu hojjechuu hunda caalaa immoo dadhabanii hojjechuu baay'ee isaanirraa wantan baradhu namoota hojiiti taa'uun jaallatanii. Amma umurii kanatti illee baay'ee reefu waggaa 3dha dhufanii erga maqaasin ga'a kana booddee dadhabdaniittu nurraa sin fagaatinaa ijoolleen sin biran jiranii jennee kan ofitti finnee waggaa 3dha of danda'anii finfinnee kana jiraachuu kan jalqabanii jechuudha. Waggaa 3dha garuu amma umurii kanatti illee taa'uun barbaadan maaliif hin ta'a cal jedhee bakka hojiin hojjedhaa jedhu namoota hojiiti. Isinis walaa barra duraan dursa maqaa keessan. Ani Raajii Dr. Shixilaa Machiin jedhama. Ulfaadha. Egaa isaan immoo mucaa bareedduu kana sii kennu isaaniitiif maalitti jettu? Tokkoffaa yaa waggaa 50 waggaa salphaa miti. Gadda 50 gammachuu 50 dhabina 50 argachuu 50 ol ka'uu 50 gadi bu'uu 50 dabarsanii dhufanii duraan dursee baga waaqayyo guyyaa kana sin agarsiisee baga gammadaniin jedha. Lammaffaa immoo carraa ta'anis inni hangafa see fuudhes torbanuma torbeetti fuune gaa'ela keenya. Isaanillee amma Kanaadaa jiru. Akkuma agartu gaamaa irra deebitee dubbattaree akkasiin itti bareeddatu nagarta. Bareedduu kana gaa waaqayyo karaa isaanii naa kenne. Ala seeyyuu miti keessi seemmoon caala. Faamiliin salphaa miti. Koomitimentii isheen amma anaaf qabdu hojiidhaaf taftaaffii isheen gootu abbaa manaasittis kabaja isheen qabdu hafuuraan itti guutametu hin ta'in jarumarraa argitee dhufte yaada waan hin ta'eef maatii ilaaluudhaaf waa isaan dabarsan ilaaluudhaaf haadha manaa koo ilaaluu anaan nagaa. Haadha ilaalaniin tala fuudhu waan jedhamu. Bakka inni kun waan sirriidha waan jedhu. Kanaaf maatii naamusa qabaniidha, hojjetaniidha, abdiin kutanneedha, konfidensii guutuu qabu, hin jajjabaatu, mana isaanii immoo baay'ee jaallatu. Kana faamilii hunda isaanii ilaaleeran. Samma isaan dhugaa ba'an isheen dhugaa baatu kana warri dhiiraas warri durbaas hundumtuu hin jajjabaatu. Cimoodha jireenya kana mo'achuudhaaf. Walaa barruu maqaa kee eenyusin jedhu isaaniif immoo maal taate? Abdii Alamaayyuun jedhama. Anaaf adaadaa kooti. Mee isaan jireenya gaa'elaatiin waggaa 50 kan lakkoofsisanii muuxannoo maaliitu irraa argama jettee yaadatu akka dargaggeessa tokkotti? Egaa gooftaan isaan gargaaree guyyaa har'aa ga'anii waggaa 50ffaa gargaarsa gooftaatiin waan baay'ee keessa darbanii har'a ga'anii gadda keessas argachuus dhabuus jedhameera waan baay'ee keessa darbanii kan nu irraa baran waan baay'eedha.
wal danda'anii rakkinnis jiraatu waliin ta'anii ituu gadi hin baasiin wal gargaaranii waan hundumaa keessa darbanii har'a ga'anii kanaaf akka isaanitti dhaloonni amma jirus yeroo baay'ee akka isaan irraa agarreetti waliin mari'achuudhaan wal danda'uudhaan wal gorsuudhaan akka isaan keessa darbaa dhufan kana maatiin tokko maatii isaa keessatti mareedhaan rakkina jirus furaa akka darbuu danda'udha. Kanan irraa barachuu danda'u jechaadha. Hundi keessaniyyuu galatoomaa isiniin jechaa daawwattoota keenya qophii maatii waliinidha daawwachaa kan jirtan waliin jirtu waan ta'eef guddaa galatoomaa isiniin jenna. Qophii keenya irraatii hubannoo ni argattu yeroo ta'anuttis mana keessa dhufnee isin gaafanna isin yaafannaa kottaa nu gaafadhaa nuun jedha atis galatoomii maqaa kee walaa baroo inni isin jedha. Maqaan koo Daagama Maruu jedhama. Ijoollee isaanii keessaati ani isa shanaffaati. Haa ta'u egaa isaan amma waggaa 50ffaa isaaniidha kan kabajachaa jiranii maal ittiin jetta isaaniini dhaloota kanaaf immoo maal dhaamta? Isaanii baga geessanii isin jedha. Umurii qobaatu hin taane jaalala qobaasitu hin taane fayyina irraatti illee rakkoo baay'ee mudate ture. Karaa amantii keenya yeroo galateeffannaa illee goonee turre. Dhukkuba aga du'aatti geessisu irraatii fayyanii jechuudha. Sarjarii taanii waan baay'ee asirratti tarii kaasuun hin fayyidu ta'uu dhiisuu danda'a. Qaama jireenya sanaa waan ta'eef innis. Akkas ta'e immoo sammuu isaanii irratti dhiigi kufanii turani. Kufaniiti dhiigi isaanii keessatti dhangala'e. Achi sarjarii taanii. Sarjarii sammuu jechuun amma akka nama naasisuu beekamaadha. Kanaaf halkan dhiphinaa baay'ee dabarsine yeroo gaddaa baay'ee dabarsine dhiphina sana keessa dabarree immoo fayyanii immoo waaqayyo isaan gargaaree dooktarii gaariidhaan yaalamanii namooti yeroo sanallee irratti tumsa nu godhan baay'ee jiru. Yaadaanis faayinaanshaaliidhaanis sanarraa afanii jiraatanii waggaa 50ffaa isaanii kabajachuun nuuf gammachuu guddaadha. Baga gammaddanii isiniin jedha irra deebi'ee nuunis ittiin nu haaga'uun jedhan. Ittiin si haaga'u shitti naa kennu ulfaadhu. Galatoomii maqaa kee eenyu siin jedhu? Maqaan koo Maqdas Tasfaayin jedhama. Haadha manaa Abdii Alamaayyootii. Egaa isaan irraatii maal argitamee jireenya gaa'ilaa isaaniitiin maal hubattaa akka nama gaa'ila qabu tokkotti maal irraa qooddattaa? Isaan irraa waan baay'ee hubadheera. Keessattuu isaanii ollaa kootii. Baay'ee akka hiriyaadha naasoof naal tokko akkam ture. Dandeessin jedhu. Jechuun haala isaan akkaataa itti darbitanii ijoollee jaha guddisuun akkam ture bara sanaan jedhanii waan tokko natti himu baay'ee ulfaataa ture. Nama gaa'ila kanarraa kan inni hubadhee baay'ee danda'u obsuu wal jaallachuu wal kabajuu ollaadhas waan hin argus waan jiruuf waggaa 50 jechuun baay'ee ulfaataadha. Baay'eedhas hundumtuu guyyaan waaqayyo biraa kennamaa waaqayyo isaan gargaaree yeroo kanaan isaan ga'uu isaaniitti waaqayyoon galateeffachaa. Iyyoosaabitii Shixlaan jedhama. Maal isaaniidha? Isaanii fi mucaadha. Akkuma kakaakuudha. Hin jaallattaani? Baay'ee hin jaalladha. Maal isaanii jaallattaa? Baay'ee nuuf yaadu. Waggaa umurii isiniif haa dabaluun jedha. Galatoomii. Maqaan koo Iyyoo Shixlaa jedhama. Mucaa Gaaddisee fi Shixilaadha. Isaan immoo anaa fi akkoo fakkaakaakooti. Akkoo fakkaakaan baay'ee nu jaallatu. Isaan irraa waan baay'ee laalla waan baay'ee barannaa. Waaqayyo umurii haa dabaluuf hin jedha. Galatoomii. Egaa gara xumuraatti dhufeedha kanan jiru sagantaa keenya ergaa xumuraa isaanirraa kan qooddatan. Sin jaalladha jaalalli keenya immoo itti fufa amma dhumaatti. Du'a malee kan gargar nu baasu hin jiru. Nammallee jiraadha. Waggaa dhibbaan immoo waaqni isin haa ga'u isiniin jenna. Isaanitti naa kennaati isin immoo maal ittiin jettu isaanii? Wajjinuma ammas dhimee dheeraa nuuf haa kennuun jedha. Galatooma hundi keessan irra deebiin bagga geessanii waggaa dhibbaan waaqni isin haa ga'u isiniin jenna. Ameen isinis ga'a. Ameen.
Kabajamtoota daawwattoota keenya Faana Miidiyaa Koorporeeshinii irraa qophii maatii waliinii keenya daawwachaa nu waliin turtan waan ta'eef guddaa galatoomaa isiniin jechaa egaa qophii maatii waliinii keenya guyyaa har'aatiin maatii jireenya gaa'elaatiin waggaa 50ffaa isaanii kabajatan imala isaan keessa darbanii as ga'an ijoolleen isaanii waan irraa qooddataa barataa as ga'anidha kan isiniif qoodne isin mana keessan teessanii nu daawwachaa qophii keenyatti akka bohaaraa turtan akka barnoota irraa argattan homaa shakkiin qabaannu waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jechaa qophiilee keenyaaf waliin yeroo gaarii isiniif haa ta'u.